قال: الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhaadaraan teenya wanni irraa dubbachuu deemnu hulaan arsiidha. Eegalli jechuun wanni irraa dubbachuu deemnu warra gartee lubbuu isaatitti jihaada godhe jechuun. Lubbuu tana jihaada godhuun tattaaffii lubbuu godhuu jechuun. Tattaaffii lubbuu godhuu wanni irraa dubbachuu deemu, lubbuun tun subii kaatee salaatuun feetu, yeruma feete kaatee salaatuun feetu, khayrii dalaguun feetu, hamtu dalaguu feetu. Tanaaf lubbuu tanatti jajjabaachuu irraa dubbanna jechuudha. Wanni irraa gorsee irraa itti jajjabaachuu, khayrii tana jajjabaachuu irraa. قال الله عز وجل، ربنا كان جاء: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Warra nu keessa jajjabaate, kan jihaada godhe, kan lubbuu isaa jihaada godhe. Jihaadni guddaan lubbuu ruheedha, beekadha. Ruheen tee ganama osoo isiin salaata didduu kaatee salaatuun jihaada. Isiin zinaa feetu irraa dhorkuun, isiin daansii feetu irraa dhorkuun, waan isiin feetu hunda irraa dhorkuun jihaada irraa jechuudha. Rabbi nu haa gargaaru. والذين جاهدوا, warri karaa Rabbii keessatti jajjabaate, kan jihaada godhe jechuun, ruhee isaanii warri jihaada godhe, karaa سبلنا, karaa isaan qajeelchinaa, xurree teenya irratti isaan qajeelchinaa jee Rabbiin عز وجل, karaa jannata nama geessutti jechuudha. وإن الله, Rabbiin ol ta'e kan isin gartan kuni, Rabbiin isin beektan gadachi samii uume kuni, لمع المحسنين, warruma khayrii dalaguu wajji jira. Ogguma hundaa'u warruma tolchuu dalaguu wajji jirani. Warra hamtuu kana wajjin jiru takkitti tana beeka, warra khayrii dalaguu wajjin jira jechuudha yeroo hundaa'u. قال تعالى, ربنا كجي ما اسمع نبي محمد عليه الصلاة والسلام كجين: واعبد ربي خي عبادي جبري حتى يأتيك اليقين. وياتك صلاة وياتك ديسني نما صلاة ديسي قرتي أكسن تهيني هم روحين سغي سابات ربي جبري. ربي جبرون صلاة كما صلاة أكسي بتبريسو صلاة سومنا سومنا زكاة قباتي خنچا خيري هند دلقو قبدا يجو waan hulaa jannataan nama geeysaa hundaa'u hojjechuudha qabdaa jee. Ammaas عز وجل Rabbiin akki jee: واذكر اسم ربك, maqaa Rabbii keetii yaadadhu, yeroo hundaa'u Rabbii kee dubbadhu. وتبتل إليه, citi gama Rabbii keetii, تبتيل citiinsa jechuu, ifkanni gama Rabbii ifkanni jechuu. Heewasan godhin gariin osoo salaata faa salaata, fakkeenyaaf salaatuuti kaan kana tottolchee waa tottolfata, imaama tottolfata, kaan gama laal jechuu. Sun wata gama Rabbii keetii cituudha qabda. Khushuu'aan qaamaa qalbiin ibaadaa gootu Rabbiif godhuu qabda. Maaliif? Rabbiin haata Quraanaa keessatti dubbatee akki jee, suuraa Mulkii keessatti, dhiifama, akki jee: هو الذي خلق الموت, Rabbiin kan du'a uume, والحياة, jiruus ka uume. Maaliif namni ka du'uu fi ka jiraatu godhe? ليبلوكم, akka isin mokkoruuf. Maaliif yaa Rabbi? أيكم أحسن عملا. ما قال أكثر عملا. Garii keeysan ka dalagaa gaarii irra dalagu laaluu fi joonni nama du'aa fi jiru wanni godhe nama dalagaa hedduu irra qabu jedhe. Dalagaa khayrii xiqqoo daleeydan, khayrii keessa godhaaf godheessu xiqqoo daleeydan. Rabbiin غفور رحيم qofa jechaan olila. Rabbiin شديد العقاب غفور رحيم miti. Yoom maaliif salaata kana asara keessatti ka jirutti salli salaata مودع wanni jaaniin maali? Salaata tokko ishaa yoo salaate tana booda akka waan gartee salaata biraati salaanne salaatu qabdi. Maaliif beeyta? Osoo tana booda inni salaatu waan hin beekne jechuudha. Tanaaf ee انقطع إليه, gama Rabbii keetii citi jechuu, yeroo dura dhaabbattu gama Rabbii keetiitu. Maaliif? فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Namni hamma misqaala dharraa takka, hamma firii xaafii takka, khayrii takka dalagate nu markata. Rabbiin abad in irrasu duraa beekan, misqaala dharraa takka in irrasu. Maaliif? Ammaas akki jee, ammaas hamtuus akkasuma beekadhu, akkasumatti hirkata. Rabbiin akki jee: وما تقدموا لأنفسكم, wayii waan ru'ee teessaniif har'a addunyaa tanarra dabarfattan jechuun, من خير, khayrirraa, تجدوه, harkattan. Eessatti? عند الله, Rabbi biratti. Hoggaa ru'een si keessaa baate jechuudha. Dalayne boo homaan agarre hudduu dhadhaaba ooluun bu'aa mal namaa qaba aboo injiin akkana abbayeessu. Rabbii ka ibaadaa godhe kun gaafa duute arra dalagaadha. اليوم حساب، اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. لا, arra ni dalayda, galanni galfamtu boru jechuudha, hisaabni boru. Guyyaan gaafatamu tiisu waan dalee irraa boru jechuudha. Obboleessa quraana waggaa dura ijoolleen barattu yeroo amata duraa kanatti wayi fatanaa godhanii eegacha qotti xumurarra fatanaa godhan kaa kofanii kuffisanii qabeeni ba'anii jechuudha. Haqa ceellotti baratanii dabra. Du'a rabbiin akka jee wamaa tuqaddimu waan dabarfattan khayrii irraa sadaqadhuu feetu salaatii feetu waan feete godhi waan dalaytan hundarraa wamaa tuqaddimu waan irraa sirra dabarfattan khayrii tajiduuhu numa harkattanii xiqqaattuu guddattu aayata takka quraana yoo qaraates lama qaraatus quraana hunda qaraatus jechuun obboleessu salaata sunnaa heddummeeffattus khayrii dalaytus hii numa harkattawii sirnaan irratti jechuun rabbi biratti عند الله ربي قلتي biratti هو خيرا وعدم. إنه ما سنتو سيرة تعالى سنتو دلي خيري قدو في صواب قدو قبا جتو. قابل نمني سلاوان دلقتي حاجة مسنا تشيركة تجو مالك نم وان كعرتي يرو بنا والخاية تنقابل كنا نياتن إنجاني ديرو. أكسر شو لوان الرد دلقتي برونيا تجو بريسو. وقال تعالى ربنا كجماس وما تقدموا من خير خير يتكلم وان دبر فتن تاسر دبر فتني هو فإن الله وانس حجة تنسم به عليم وبه قوي ربي لتيغن وانس دليد النبي ربي يجس صوتس نما يجس صوتس بريسو وان دلينو خيس إخلاص ربي فاقل كل يسنو ربي بهذا لينو هانمني أركو هاديفنو وني هجين نما دلقن بكنا ما جيش تقن من قبل وان همنوس ربي يجس هايمنو وان حجنوس ربي يجس هاجنو تنف عندي قواي خنا دبته هدو لا حسابي وين تردمو مما صنارتي عن سنة حديث الرا فالأول حديث الرا خندرا أبي هريرة الرا فم رب الرجالته قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي نجي إن الله تعالى ربي نلتقي كجد أجبر من عادى لي نمني تلا تقول تجيبه نمني جنك إنيو أكا حباشي نمان تنقا شيكن ورّا توحيدا ورّا أهل السنة والجماعة جنكو جرتو خانا بانا بكيفر بو أكا شيكن غرتي أم ورّا أهل السنة والجماعة غرتي مسوريا خيسا قلمو جرو خانا بانا بكردو أكا غرتي أمني سنة دا ورّا توحيدا را چنكما جرو خانا بانا بكردا ما جچو را بانا من عادالي نمني چنك نمني تلاتا غورتي إنيو ولي خيانا خي ولي بكردو خان غبران كنا متي ولي يجون على إن أولياء الله الذين هم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولياء يجون ورا آخرتي سودان تكلم لسان رتنجر. وكان أولياء ربي سون إيه جنان الذين آمنوا وكانوا يتقون. ورم قرآن تيامنه وان قرآن جوز تدلكوا. فلو شيخها شيخه خيبي تدلكي جارتي ذاتي فعلى من ساتي في المان ساتي دلكي فرا ساوت تدلكي خندرو في تدلكوا شيخها تيجي. أولياء يجون نم رب سودات. خوان تكي تدلكوا. أولياء جنيك كنارا. من عاداني نمنت لا كيفة نمنت إنك قبرت خي أولي ولي غيا هي فقد آذنته رقائس بيجسيت مال يا ربي بالحرب يسالولتيتو بكدا وما صداتنا وري هواشي نكرتي سنجن كو جرتوس جواددا دين كيسن ر جواددا جچو دين كيسن ر جواددا هواشي لالنا اچ نچن كنينو هيدن نج ابد يو دوته شهيد جچو لال ربي سماو جيرا بكدا إن الله ما من باشي وجه جرا ربين سي وجه جرا جچو اتي خان توحيد رغا هركا قبو خنا اتي ربتي امني خنا وجه جرا ملي سو احباشي خن نما قبري غيس جرتي امنو خنا وجه جرا ربين ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون ربين نمو يس صداتو ورما خيري دلغو وجه جرا يرمون داو نو وجه جرا يچو بليسو تنها بينو ربين احباشي وجه جرو امه كريستانات وجه جرو نما تكو وجه جرو ربين نو وجه جرا تربيه قبل دو ربين جي نما إسني خالتين كه إيه ورئيستي أمانة كنا بانا بليسو ورا توحيد قبته قرتي توحيد چنين نتيجو مالك كما قال صلى الله عليه وسلم يأتي من بعد نبود إيقان أنتو ينيدو خلاف والنبات رفجي خان أحباشين كبد يمتي صوفيان كبد يمتي شيعان كبد يمتي خوارجان كبد يمتي معتزلان كبد يمتي أكن جت وهابيان موتة وهابيان مذهبان إسني هذا التو نمني رقد وهابيان تاتم بيه وهابية جتون محمد شيخ محمد عبد الوهاب كاناتو غافا عبد العزيز بيتنا قبطو جتو مبلشا سعوديرا إسا وجين توحيد ببلس مقاسا خناني وهابية جني يامني تك عقيدة وهابية جتون عقيدة مت دبين تون عايز نيقلتو نما هدورا فنقلين دبين توني عقيدة هذا عقيدان تينينوتي أهل السنة والجماعة خرا غرتي رسول أبي صحابان الرقتن سن خرا ربين جالتو جل ديمو رقم نجتو خرا حباش كان ديدو قمنا دو قمنا يچورو هن نغي صحابو قبدي هن صداتنا أماس ربي نوجي جرا جتو توكن صداتنا موتين إساني موتمان إساني جراتوس هن دغينا. Rabbiin nu wajji jira jechuudha. Diini jecha yoo hidhamte hidhame qabaleessu Yuusufu alayhi salaatu salaam amata 7 hidhame nam hidhaanis nama nurraan hin baane dur jirti jechuudha. Mokkorrin isarraa miti kan baane. Mokkora yoo deebines Nabi Ayyuub alayhi salaam ni beeytan hanqanni mokkorame. Ama 18 guutuu ilmaan 14 dhabee Rabbiin irraa fixee raammoon qaama isaa hunda keessa ayyaatee dhumte jechuudha. Dubbii isaadha dheertuudha. Tanaaf maal jee Rabbiin wamaa taqarraba ilayhi jee dhaggeeffadhu oggaa gabricha isaa dubbatu wamaa taqarraba waan dhiyaatu ilayya abdii gabrichi kiyya kun waa gama kiyyan dhiyaatu bishee wahiin ahabba ilayya gama kiyya tajaalatamtu sanuu mimma aftarattu alayhi kan waajiban tahin jechu sunnaa jechuu baanaa beekadhu. Suniin kaa jechu sunnaa yoo heddummeeffatte Rabbiin si jaalate jechu maaliif hanguma ati gama isaa dhiyaatu Rabbiin si dhiyaatu. Namni bari yoo guyyaa tokko qarshii gaafatte borus yoo gaafatte guyyaa kana assalaamu alaikum hin jaa yoo jette arras wayna gaafachuu deema jaa kara biraatti sirraa kutu. Rabbiin ammoo akkasii miti. Hanguma ati waa gaafattu jaalata. وما يزال عبدي قبرتي خيا وان ديم يتقرب الي بالنوافل سنة لأن دياتشور وان ديم يجورا أبقى صلاة واجبة صلاة سنة دمي فتصومنا في صلاة سي حتى أحبه وأمان سجال الدتي. فإذا أحببته وقاني سانا جالده قبرتي بانا وقاني سجالده كنت نينتا سمعه قرساتي انتها الذي يسمع منه. هاي نمني قرن قبيتشورا كستان نيقبيتشور Rabbiin gurri sii ta'u kuni gurra kee Rabbiin sii taanaan gurri kee khayrii malee hamtuun dhaga'u. Rabbiin gurra nuuf haa ta'u. Gurri kee khayrii malee hamtuun dhaga'u jechuudha. Wa basaru alladhi yubsiru bi ijji isaatis khayrii malee hamtuun agartuu Rabbiin ija sii ta'a jechuudha. Nama Rabbiin iyyan ta'inii fiitu warra qunnamtii godhu hunda lallaala jechuudha. Yaa Rabbii nu ta'e yaa Rabbii nu sattar jechuudha. ويده harkaan tahaaf allati yabtishu bihaa harka gartee ittiin hojjetuun tahaaf harka isaatis khayrii malee numan daree. Oggaa Rabbiin akkasii ta'e. ورجله ميلان تهاف خيري كما خيري ديمون ميل ساتس كما مسجدا مالي كما براتين سالين ديمتو. وإن سألني يونا حدث أعطيت دفيت من خناه ولئن استعاذني يو يا ربي نمت تشغنا نرى جيلال يا ربي أحباشي خنا نرى موسي يوجي يا ربي نرى دورك أكنا يوجي إراهين دوركا يونا أنتي فمنت يوم جنفته مغنتاسا سنسافين قد إراهين دورك جيجو أكنا جيجو. هايا الثاني لما فان أنا أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي راودي سمي أودي فم فيما يرويها ربي وان ربي ساتر راودي سر راودي زقوتي جامع عز وجل قال نجي إذا تقرب العبد إليه شبرا قبرتي وقانت إياتي شبري تكججو تاكو ججو أكنت وقانت إياتي وان تاكو تكا تقربت إليه ذراعا أكتين تريا ججو بلي سورون نمان وإذا تقرب إليه ذراعا كان يون دياته تقربت إليه باعا كانت تريا جچوغا هنقصن درجه. وإذا أتاني يمشي في غانت في ديما يون بديت ورول في غاتي تروفوي حمومات ربي ديات ربي سدياتا دي هنقصو مكرني سدفايتو يا ربي مكرن وركا هنقمات ربي ديات مكرني سدفا أباشين اوقاسم سبربادن اوقاسم هيدس دربن مالك سيتو ربي جارته كما ربي ديات مكر دنيا اوبس اوبس Oggaasuma maallaqaas qabda obsi. Ogguma salaata jabaatti maallaqaas qabda obsi. Oggaasuma mokkoree adda addaa sin obsi jechuudha. Maaliif Abdullah ibn Abbas irraa odeeffame akki jee radiyallahu anhu isaan lamaan irraa Rabbi haa jaalatu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نجاب نعمتان كانني لم مغبون فيما كثير من الناس. علمنا ما هندنو إسيتنا خيست دجما راجي. مالif maallaqa isiin gaasira maallaqa caalu mokkam quban qabu jechuudha. Fayyaa qabaa miti isiin siha takka fayyaa takka yeroo hojii hin qabne jechuudha. Namni oggaa fayyaa qabu silaa gama Rabbii dhiyaachuu qabaa mee waan oggaa du'e isaa du'a tola. Oggaa hojii irra hin jirre silaa khayrii dalagachuu qaba. Ilmi namaa yeroo tana lamaan dagamaadha jechuudha. Yeroo tana fayyadachuun nurraa barbaachisaadha jechuudha. Haaya uummanni kiristaanaa yeroo tanatti fayyadachaa jira. Maaliif islaama jijjiiruudhaan? Ahbaashi yeroo tanatti fayyadachuu jirti. Maaliif aqlii uummata islaamaa warra tooyidaa kana karaa tooyidaa kanarraa meeysuudhaa fi hirriban qabuun jechuudha. Tattaaffii kana jiran. Nuti hoo maal ta'uu qabna? Firraa dhorkuudhaaf tattaaffii godhuu qabna jechuudha. Tokko ta'uudhaaf tattaaffii godhuu qabna jechuudha. An Aishaa radiyallahu anhaa Aishaa irraa odeeffame Rabbi irraa jaalatu. Anna Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii kaana ni ta'e obboleessa akkam ta'e يقوم من الليل الكن كان ندابتا حتى تتفتر قدما هم هربي سا دودوت تيچيابو. فقلت له إسانين جيجت لما تصنع هذا؟ مالي فكنا وجدت يا أرقم ربي وقد غفر الله لك على ربي سيرار ميجر ما تقدم من ذنبك وما تأخر. دليك وانا تدليت تدبرت في تهفت وندربين سيماري سيفا مسيغوري مالي فكنا دليتان كميل سرو دودا بتا جتي غافي ديستي. قال كان جاء أبو رجال كما ربي أفلا أحب أن جالد أنا كون عبدا شكورا. قبل ربي قرأت قلت تهون جالدوه نعم ربي نافكني فيا ربي نافكني تنا ربي قرأت قلت جالدوه جيت. أما سايش مرة وديفمي ربي الرجالة أنها قالت نيتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجع ربي نته مالته إذا دخل أبقاسين عشر خرنان قرتي صومنا قبل بودا سنبقاسين أحيا الليل halkan guutuu ni jiraachisa salaataa fi quraana qara'uudhaan ويقظ warra isaatis ni dammeessa ibaadaaf wajadda ni jabaata ni jabeessa washadda almiizaan martoo isaa jabeeffate jechuun qunnamtii haadha mana warra mana isaatti hojii sin godhu jechuudha dhiisee yeroo san gama rabbii isaatti jabaate jechuudha martoo jabeeffate jechuudha abal martoo jabeeffadhu bokka saraan buunan jaanii eeqa ibaadatti kasi jabaate jechuudha. ما إني ربي نرى ما إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر جئنو قدري دبرتي في تافتي عند سيارة رم نجين أكا سيارة رموف مكة سر ربني وقاجة ونس سيجاب سيجم كافرة مويه جتشو سنو إني نو تكا هم جرو إبادة غرودي نتمي جنة ورا جنة ربي نون جنة بلايسو غنا دونه جنة تكشن كنة ونما نجيدي بنة تنيوم مال خم بيه فرنجي غيس جرو صلاة زور يو صلاة عصر صلاة يو خان اسمه تاو صلاة يرو رادا برسا وبلايسو خم بيه غيس جرو أكاسي ديمي مسجد دكو مال نتديرو فايدان تني جتو مال أبدني تبين دون الدنيا نبديت مال أبدني غنا جنة تكشن دبره دونه غنا جنة تدبره وننتي أبدني تم مالي ما حرب خيري دلقنوج. آية أبي هريرة رضي من ماس قال نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجع ربي نجي مالجي المؤمن القوي خير مؤمن جباته هي تعالى خن أحباشي درو دابچو دندو خن أبسا قبوتو هي خن هجيس دلقتو سنتو تعالى أما اللي أحب جالة ما رجع ربيت من المؤمن الضعيف مؤمن فايدان قبل الرب مؤمنة تيتو ما خن فايدان قبل الرب كما خيري خن التلافة هذا جمون دتو سلافة مؤمنة جبات ربي مؤمنة جبا جالته نشيط وهم تغير وفي كل خير خير هم دخيسته إيه اصبر ريال منما هم جرت خيري هدم يبدو قرآن أسكري ذكري أسكري استغفار أسكري كما ربي ديارو على ما ينفعك وانا الرس فيدو دلقة أوقع فيسبوك رتيس اللي وان سفيدو هجر يوتوبي ريت اللي ومسفيدو لالي جتو وبريس هو سفيدا دلقي قرين أن دين قرآن في دبرتي كلها تيسفول برا غاية أكسيمة دبين وان سفيدون أكسيمتي وان سفيدو خيري فيدي فيسبوك غيت الراس بريسو دانسين ترفتني ورقو نمتي قولون ترفتني دبرتي كلها دبرتون ترفتني بريسو هارمنا غيتي اللي تاتون كايتني خيري وان أقادو تربي برس فيدو هجدو ربي غفور رحيم جتا كجيرت يودو تبيت أبليسو هم واستعين رب الله ربي غرغار سفدو ما سوغا خيري درينو داو خيري هند ربي غرغار سفدو ولا تعجز هني دبن أوقات قراء حديث جيبچو قلت شيطانني سري بري بديتي سيغور لا دغوستني سجو أوقات سنتي ربي غرغار سفتي خيري تنا دغيبچو قب وين أصابك شيء همتو يوسف دفتي هواشين فان سهدني يوخا تهديد وان تكسينجان همتو تكوسد دفته يوخا يوم قبين خسارته يوخا تناقفت قرآن غيستي سي فلا تقول انجي لو أني فعلت كان كذا وكذا وصونا كان دلقي دران وين كان تا انجيني ولكن قل قدر الله خلاص تنا رب وانا فدي ربي تمرتيسجي ججو ربي تمرتيسجي وما شاء فانا ربي وان فرد دلقا فإن لو انتن دلقا هجي شيطان بنتيجو وصونا كان توبة وصونا كان توبة ججون هجي شيطان بنتيجو أماس أبي هريرة مرة ودي فمين النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي كم جي قال لي حجبت النار بالشهوة إبدي فدينانا كان نانويت نما إبدي نما زنا وغورو وان فرد وان ربي جبو نمني هجتو إبدي صاف قبيتيجو sani jechuun namni warni ibidda seeruun waan ruheen feetuun. Jannata wanni seenaniin ammoo bilmakaari waan ruuhee jibbituuni. Wa man khaafa maqaama rabbii wa nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya al-ma'wa. Namni maqaama eegaan du'e rabbi dura dhaabbadheetiin simaa baluu malee gaafatamuu ta'a jee namni sodaate ruuhee isaa tana waan isin feeturraa kan dhoorke jennani mana isaati jechuun maal jechuun baleessoo subis ka'ee salaata yeroo shanani salaata quraana qaraa khayrii dalaysise jechuun lubbuu isaa tana ruuhee waa hintu feete jechuudha. Haaya oduu takka keessatti maas maal jechuun بينه وبين هذا حجاب فإذا فعله دخل girdootu jira jechuudha. Laal kanuma reefutu hujibat naaran girdoo takkaatu jira kana jannata ibiddaa fi ilma namaa kana jidduu waan ruheen feetu dalaynaan girdoo sanni fuudhamti seene jechuudha. Akkana ammas Abdullah ibn Hudayfa irraa odeeffamee rabbi irraa jaalatu qaala qaala rasuul sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii akki jee ergamaa rabbiitii wajjinii salaatee je guyyaa tokko sallaytu maa nabii sallallahu alaihi nabii rabbii wajjinii salaate halkan takka jechuudha. Baqaraa eegale فقلت يركع dhibba guute rukuu godhaan je ni dabre. فقلت يصلي بها في ركعة ركعة keessatti ammaas salaachisanii fixanii je ni dabre je famadaa ni dabre ni dhaaba jeeti osuma inni eegu bira kute ammaas rukuu godhe osuma inni jedhu bira kute nisaa eegalee je suuratu nisaa ni qare alimraan eegalee ni qare yaqra mutarassila yani tartiibaan qare jechuudha. Oggaa aayata tasbiihaa rabbi qulqulleessu arke rabbi qulqulleessa. Oggaa aayata rabbi kadhatan arke ni kadhata bira gee ni kadhata. Oggaa aayata rabbitti abadda ibidda irraa maganfatan arke ibidda irraa maganfata. Ta jannata kadhata jechuudha. Eegasii summa raka rukuu godhe je fajaala yaquul kaja'u ta'e rukuu kana keessatti subhaana rabbi al-aziim jaa rabbiin qulqullaa'e guddi ol guddate jechuudha. Guddina isaatii wajjin qulqullaa'e jechuudha. فكان ركوعه نحو من قيامه rukuun dhaabba godhu sanis akkuma waan gartee nama ogguma quraana qara'uu saniitii suuraa baqaraatii fi alimraanii fi nisaa jechuun gaa beekadha suuraa xiqqoodhaa miti sa'a 2 3 nama barbaachisa qara'uufi. ثم قال سمع الله لمن حمده قاجي والقرتيس ربي دغه فارو نما isa faarsee ربنا ولك الحمد يا ربي غنيا فارون تي جوجاجي. ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركوع akkuma gartee rukuu waan godhee dhiyaatu san takka dhaabbataa je ammas ni sujuuda je subhaana rabbil a'laa je sujuuda keessatti jechuudha. فكان سجوده قريبا من قيامه سجودni isaa hanqas takka ture jechuudha hanqas takka dheeressu ture jechuudha kama rabbi sallallahu alaihi wasallam mee nuti daqiiqaa 5 garab galab gooneetuma wanni goonee biraa deemu malee hanqas takka salaatuun hin jiru jechuudha. Maaliif jarjareetuma dafee salaatee dhabdhab godhee firraa deemeetuma qotu jechuudha. Hin ta'u kun yaa abbileessu. Abdullah ibn Mas'ud irraa odeeffame maas قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ارجم ربي تيوجي صلاتي ليلة هل كنتك فأطال سنة بان فأطال القيام دابت الإريس حتى هممت بأمر سوء همان همت يادوت ثم علي جنان أنا أجلس وداو يسير راتاو تما يادوت كت إريس همن تك ترتيت عبادة ارجم ربي صلى الله عليه وسلم همن تك عبادة جبات ريجو قاباشي نسير كالا مناجو خان جمعي غرانا جو إسا بدينا كان سنة ركنا إريس تري هندقين أوانا حباشين دبت namni isaan jala deemee beekadhaa gaa yakuna namna khaasirin rorom gairrata numa dhageena waan isaan dubbatan waan fedhan waa ta'an. An Anas radiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ergama rabbi Anas irra ergama rabbi irraa odeessee ergama rabbi kiyye yatbu al-mayyit salas nama du'e kana waa sadii jala deema je ahluhu warrasa wa maaluhu horiisa wa amaluhu hojiisa fayarji'an israa lama deebi'a maaliif akaafaat deema mana isaatirra waan deemu jira biyya jecha waa qawaid dalagaa qofa biraa fa malee qabeenyi ati qabduu fi makiinaan ati qabduu fi wanni ati qabdu takka qabrii si wajjin seentu hundinuu ilma namaa kana hunda asitti jalaa hafutees jechuudha. Wanni hundinuu asitti jalaa haftii beekadhu yaa ilma namaa. ويبقى واحد تقما سبرت يابا ور خيري ديبي هورين كيني ديبي هجيتي قفا سبرت يابا مالك لالتين دغمن يال منما جارتي بريد دو بيتو قباتا يوم ديبتي تو برادي امتا تكتي تنا سوداتي شكن من بريدا قباتا بري سو برادي امتا مخينا بريد تو قباتا برادي امتا هجومتي سبيدا هجيتي دلغ بيجو دو اما عبد الله بن مسعود راضي فمي رب الرجال قال قال النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجي الجنة أقرب لي إلى أحدكم الجنة أقرب إلى أحدكم جنني كما خيتقو خيسني دياتو من شراكنا. Kopheen tee hoggaa miilachi keessa hangam takka si dhiyoodha. Hangas takka jannanni akkasi si dhiyoodha. Ibiddiniis akkasumas si dhiyoodha. Beekadhu yaa ilma nama. Khayrii yoo daleeyte akkuma dafteetuma seenta. Hamtuu daleeytus dafteetuma seenta. Tan qasuma beekadhu jechuun ilma namaa. Haaya. Abi Firaas Rabi'a ibnu Kaab ka Aslamii jedhani khaadima Rasuula Rabbii ture sallallahu alaihi wasallam Rasuula khaddamu ture. Wa min ahli sifa warra barandaa rafu san irraa. Qaala ni jee kuntu abiitu maan Rasuul sallallahu alaihi wasallam fa'ati bi'udu'i wajji rafeetiin oduu waan itti dhufuu ture je waan inni ittiin udu'atu haajaa isaa waan ittiin bahu jechuun waan haajame fiduufin ture je. Faqaal yaa Rabbii naan jee je salin mee na kadhadhu kaa na gaafadhu maaliif siif godha naan jedhe. Faqultu niin jeen as'aluka siin kadhadha maal na gaafatta boo muraafaqataka fil janna jannatuma keessatti saahiba sii hojii ta'uu hiriyaa sii hojii ta'uu jannata sii hojii seenuudhaan si kadhadhaa jeeni. Qaala wa ghayra dhalik yaa mucaa mucaadha bar ijoollee jedhanii waan biraa hoon feetuuhii jeeni jetana malee. Qultu huwa dhaak an tanumaan barbaada jeen. Khalaas fa'inni alaa nafsika bikasrati sujud eega dubbiin akkas taate egaa sujuuda heddummeessuurra naaf gargaarii jeen. Salaata heddummeeffadhu, salaata sunnaa heddummeeffadhu jechuun yaa Rabbi nu gargaar. Duhaa hedduu salaati, sunnaa salaati, zuurii durattis, maghribaas boodattis, ishaayii boodattis, subii durattis salaati sunnaa heddummeeffadhu yaa obboleessoo halkan ibsa danda'e salaati sunnaa heddummeeffadhu jechuudha. Sujuuda heddummeessuun naaf gargaarii jee. Way maallaqa heddummeeffadhu naa gargaari jeeni. Maallaqaas dalagadhu garuu sujuuda haa heddummeeffannu yaa obboleessoo. Haaya. Ammas أبي عبد الله خنر وديفم يقال أبو عبد الرحمن اللي نجامني صوبات مولى رسول صلى الله عليه وسلم كاتي يجو قبر چرغا ما ربي يجو قبر غا يجو غاف دراني بيتني تكي نوا بيخا. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ربي تين دغي يجي خاكم دغي يقول خجون دغي أكم كجو عليك بكثرة السجود سجود الدمي فتون سرت هاجراتو فإنك أتين كني لن تسجد لله ربي في السجود سجدة سجودتك إلا رفعك الله بها درجة. سجود أتي ربي في سجود ربي صدرك قدوسي والفور مالين وحتى أنك بها خطيئة دليل ليس الرابوز مالين تاتوجي. سجود الدمي فتون فائدة قدوك رويتي تنا جويشتي خيري وججيسون بوا قدو رب ديال أمة إسلامية. دو أمس ربي أبي صفوان بن عبد الله بن يسر الأسلمي خجام خان الرادي فمن رب الرجالة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجم ربي كم جي أكيد خير الناس جارنا ما تيجون من طال عمري إنسان مريرته أما ترى بقى خطأه وحسن عمله دين ساقطلت نما عمري إيرته تما أبو خان ربي ساجي سجين أمني أبارهم أبو نما قرتي نمو بكدي ودعاء غروف نما نمني جارته سنيتو ربنا أبو نما ربي جارته خان نمني جارته خيري دلقات وجد بدلته نما سنرى ربنا. هايا أما سهدو غيست يجورة ربنا كي زوجل حديثة ون دبينتن حديثة الإيرا غيست دبته ربيع بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني را أبي ذر بن جند بن جنادة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان عند رب أجالته نبي ربي را نيتيف فيما يرويه عن الله تبارك وتعالى ورب را ديست مالو ديس أنه قال نجي أكم يا عبادي يا غروتن كي هي ما جيت ديو حرق فنو إني حرمت الظلم على نفسي روحتي يرتي الميدا حرام غري ربي أكم تاودا وجعلت بينكم محرما فلا تظلم جدو ديسنتي حرام غري تنجروا ولميدين على أهباش درت ولهدينا كجبان مالك فرتني ولميدين حق ولين نياتنا ولرتين كجبنا خجب ولرن كاينا جتو ولميدين أبليسو ولنچنكنا نم نغرين الرب يريس يقامت نمو الرب سي أبليسو نم ميدين أيتو نم ميدين الرب خيتينيس حركة خيتينيس أوغا ديمتوس أوغا تيسوس خيري قلبينيس نم جبين أبليسو نم إسلام قلبي مرة جبتينا أسدين ولميدين على أجل مال ولميدين أجل ولا تزالم ولميدين يا عبادي يا غورتن كلكم دي جلي سنجرتن كونون دينو ضال جلتورا إلا من هديته الحمد لله رب العالمين نما ننقجل مالي فاستهدوني أهديكم نقجل تجاه وكتكت تيسري كرم ربي نجل سنجينا نقجل تجاه على تتاكبر يا رب نقجل ربي نقجل. Nu qajeelchi jaa. Fastahduunii na qajeelchi jaa ahdikum isiniin qajeelchaa jaa Rabbiin. Yaa ibaadii gabroottan kiyya kullukum jaa isinin beela'oodha illaa man axaamtu namaa nan nyaachise. Fastaxiima yaa obboleessa nu nyaachisi yaa isinii nyaachisa. Kanama nyaachisu Rabbi malee hin jiru. Abaashii mootummaa hojiirraa na ari'e akkana dalagaa irraa na ari'eetiin dalagaa dhabee obboleessa kan nama nyaachisu Rabbi. Rabbi na nyaachisi jiin ni isin taa'anii sossoyatiis jechuudha. Yaa ibaadii yaa gabroottan kiyya kullukum aad isin hundinuu qulla yaatan namaan an uffata itti godhe malee nu uwwisi jaa isinin uwwisa uffataa fi uffanni kun lama beekan uffata imaanaatii fi uffata huccuutiis jechuudha obboleessa. Yaa ibaadii yaa gabroottan kiyya innakum tukhti'uuna billeyli wannahaar isin hundinuu halkanii guyyaa dilooytan waan aghfiru dhunub hunooniin jira jalaa garaa muratin ati kan dur badii dalagees garaa muratin obboleesso ani Rabbiin araaramaadha dilii ati daleyte hundaa'uun niin araaramaa wulumatti hin deebiin malee jechuudha. Yoo itti deebites numa toobadhu jechuu yaa obboleesso hoggaa sheexaanii sun ittuma deebi numa toobadhu jechuudha. Yaa ibaadii yaa gabroottan kiyya law anna awwalakum osoo warri keessan warri duri isin dura dabre kadhuman sanii fi warri isin booda kan isin hin beekne walii dhufuu taa'us jinnii namni keessaniif jinniin teessaniis kaanuu ala atqal rajuli waahid akka Muhammad osoo taatanii jechuun nama gabricha tokko osoo taatanii sodaan teessan na sodaachuun san mootummaa tiyya keessa waan takka naan idaatu jedhe waan takka waan na idaatanis hin qabdan jedhe dhaggeeffadhu miliyaarri addunyaa irra jiru namni addunyaa irra jiru kan aalamni hundinuu yoo qaceeles Rabbiif waan ida'u hin qabu beekadhu ammaas dhagaya osoo warri duraatii fi isin warri boodaa aalamni warri jirtan hundinuu ka dur dhumee fi ka ganaa dhufuu fi isin hundinuu namaa fi jinniin teessanis kaanu ala afjari qalbi waa rajuli waa akka shayxaanaa osoo taatanii jechuu hundi keessan osoo jallattanii maa naqa zaalim milki ishee mootummaa tiyyarraa waan irraa irriftan waan takka hin qabdan ta duraa waan na idaatan hin qabdan jee tanas waan na irra irrattan hin qabdan Rabbiif wanni idaatu hin jirtu obboleessoo qajeelchus jallattus wanni gootu hin jirtu takka irraan irratti inni wanni irraa irrataan jirtu wanni idaamaaf hin jirtu Rabbiin rabbuma beekadhu qajeeltus ruhuma teetiif jallattus ruhee teetiif jechuudha karaa diriiraa deemtus ruhee teetiif haaya duuba ammaas akka jee yaa gabroottan kiyya osoo warri duraatii fi isin warri boodaatiif aalamni isin warri dhumee fi ka jiru hundi warri isin booda dhufu hundinuu dirree takka keessa dhaabbattanii na kannitanii na kadhattanii isin hunda maallaqa adda addaa waan isin kadhattan san isiniif kanne waan hin qabu hamma ilmeen bahara hoggaa akkana gakkaanii keessaa baasan takka irriftu narraan irratu Rabbiin ni dhabe isinitti hin fakkaatin ni qaba Rabbi nutti haa kanu. Yaa gabroottan kiyya innamaa hiya amaalukum waan isin hojjettan hojiin isin hojii teessan ofsii alakum isiniifin ol kaayaa hamtuu fi khayrii teessaniitis barreesseetiin isiniif ol kaayaa summa uwaffiikum iyyaaha guyyaa qee hoggaa guutan qabritti hoodhaa waan dalagattan jeetiin isiniif kannaa jechuudha faman wajada khayran hoggaa du'e namni khayriichitti harkate falyahmadillah alhamdulillah joraa Rabbiif galata galchu waman wajada ghayra zaalika ammoo namni khayriin harkatin falaa yaluumanna illaa nafsa nam takka kan si gaalle ifuma haa si gaalu hamma duniyaa irra jiru ifiif khayriin dalagatini qaala Sa'iid kaana Abu Idris akkaa jilbarra taa'ee nuuf haasawee je ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana hoggaa jedhu. Tanaaf namni si gaallu hin jiru yaa obboleessoo Rabbi haa khayrii haa dalagannu duuti nu dhiyoodha ammoo akkana teenyu du'u jira ciiftee du'u jira warra husnal khaatimaa warra gartee booddeen isaa tolte Rabbi nu haa godhuuti warra khayrii dalagu dubra yaa dhaamsi kiyya dhaamsaan qaba dhaamsi kiyya guddaan yaa ummata feesbuuka qabdan yaa warra feesbuuka irra wal geessan yaa warra tiwiiteraa qabdan yaa warra iskaayipii qabdanii fi yaa warra oofoo fi maal hootmeelii fi warra gartee yuutuub qabdan yaa warra gartee googil waan intarneetaa guututti itti fayyadatan jechuu dhaamsi kiyya guddaan khayriittiin fayyadadha hoggaa googil seentanis warra qunnamtii godhuu miti warra khayrii dalagu warra hadiisa namaa himu laala warra daansiitii warra khayrii laala waan bu'aa irraa buufannu haa laallu warra gartee dubartiinis tan gartee suuraa isii amma ammatti osoo facaasaa jirtu Rabbi haa sodaannu khayrii haa dalaynu nu hundinuu warra gartee guyyaa duunu hin beeynu warra khayrii dalage Rabbi nu haa godhuuti hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.